Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo bakka jirtanis salaamtaan ta'u qilleensarraan balaliite gaarree qaxxaamurtee isin bira hageessu jecha. Egaa argaa kee ati argaa kee yaa hinaaftu ati argaa kee ergamtu yaa argaa kee sihi ani argaa kootii miti ani intala Oromooti. Yaa warra garaadhaan bitamtanii yaa warra isin galee jira jirtu obboleeyyan koo kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo qulqulluu bakka jirtanis salaamtaan ta'u isin bira haa geessu jecha. Egaa har'aan tana wanta gammadee dhufee jira hiikamuu Tafarraa Mokononiin artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa baga rabbiin isa baase kan jedhu kanafanillee rabbiin nu haa baasu. Itti aansee dhaamsa tokko isinii dhaamee ture viidiyoo armaan dura waraabee irratti isa san irratti hoo maal gootanii jirtan yaada san akkam gootanii jirtan irra mari'attanii irratti wal yaada walii kennaa jirtu moo maal irra jirtu kan jedhudha. Egaa maal nu barbaachisa kan jedhu yaada adda addaa irratti kennuu qabna jechuudha. Sila kana ta'eef Oromooti yoo artistoonni keenya diina jidduudha cabsanii bayan yoo nuti mootuu biyya alaa teennee akkanumaan na argaadhaaf social media irra baanee kan qaaynu taate maaltu nurraa eeggama jechuudha. Maal jette ati Mahammed maqaan kee musliima maqaa kana jijjiirradhu ati kan akkas jettee arraba na arrabsitu suni bakka siif hin kennu odoo si arge asiin sitti galcha sila. Kan arrabsitu sun akka ergamtuu diinaa taate si beeka asiin sitti kenna silaafu. Egaa sila kana ta'eef Oromootiyyaa kanumatti aansee dhimma milanaa sababa Sooriyaatiin kan ka'e ambaasaaddara Ruusiyaa kan ajjeefame irratti ummanni Oromoo hoo isa sanarraa maal fudhata? Ambaasaddaroota wayyaanee kan biyya adda addaa keessa deemanii yeroo hunda alaabaa tana qofa itti argisiisanii akkas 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 godhan san afoo dhaabatanii down down wayyaanee kan jedhan san maal godhuu qaban? Isa sanarraa maal fudhatame? Tokkocha san tokkocha ilma Turkii sanarraa maal fudhata ummanni Oromoo? Beekumsa san maal irraa qoodama ummanni Oromoo? Ammaan boodallee ambaasaaddaroonni wayyaanee naannolee keessanii yoo dhufte Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti alaabuma hafarsitu moo hojiidhaan argisiistu mee akka sanitti lubbuu keessanirraa baatanii akka qeerroo Oromiyaa keessa jiruutitti mee maal hojjettan? Nama qabame tokko post godhu yookiin nama waa galaafate tokko post godhu odoo hin taane akka isaa sanii galaafachuuf dandeettii qabdanii? Orootiin biyyoota adda addaa keessa jiraatan isa san galaafachuu dandeettu haala sanii. Sanirratti odoo bal'iftanii ilaaltanii wannuma argitan tokko post godhuu asumatti wanta kana jabaa gootanii jajurra isinillee hojiin agarsiisuu qabdan. Anas dabalatee artistiin keenya gaafa qabamu hin hidhamaa hayyoonni keenya gaafa qabaman hin hidhamanii comment ittiin kadhachuuf dhimma commentiiti jecha suuraalee isaanii maxxansineeti biyya alaa teennee intarneetiin balaashaa jara gadi lakkisna jechuudha. Comment ittiin kadhachuuf wayi akkasii qabamee jira maaloo na jalaa qabamee jira. Comment ittiin kadhachuu odoo hin ta'in hojiin agarsiisuu qabna. Fuuraa ofii itti fuureeti itti tumameeti kan hidhame artistiin tokko yookiin hayyuun tokko. Fuuraa isaanii san immoo nuti asii commentiin kadhachuu hin qabnu. Beekuu qabdan. Kana itti yaaddanii hojiidhaan argisiisuu qabdan malee har'a artistiin tokko anas dabalatee hayyuun tokko mana hidhaa seene jedhee profile irra kaa'adhee comment ittiin kadhachuu hin qabu. Bu'aan nu qabnu maalidha? Hojiidhaan agarsiisuudha kaayyoon keenya ejjannoon keenya malee profile irra keennee nama tokko isaan comment isa saniin commentii naa hin guuran hadiraa dha'aa oolan dibbee cinaa taa'ee. Inni itti tumameeti akkamitti comment ittiin kadhadha? Kan obboleeyyan koo ittiin tumaman san kan abbootiin hayyootiin keenya ittiin tumaman san nu akkami commentiidhaan kadhan? Hin saalfattanii xiqqoo social media irra post gootanii yeroo hunda yoo comment ittiin kadhattan san. Isinitti hin dhaga'amu? Baga nuu baate kabaye alhamdulillahi baga rabbiin nagaan isa baase warra mana hidhaa keessa jiru haga yoomii profile qofarra koonee commentiidhaan laatna nuti. Haga yoomiin achitti tokko ajjeesan tokko achi galaafatan tokko achi hidhame lama asii hidhame jennee oduu bichaa odeessina nuti. Maaf hojiidhaan hin argisiifne? Dhimma hojjettan hin da'u. Nama maallaqa walii qabeessi wajjin gara qabsoo seenu dhabdanii afoo keenya teessanii maaliif taphattan? Suuraalee nama tokkoo post nurratti hin godhinaa commentiin hin soqinaa. Asi qabame achi argame jechuu odoo hin taane hojiidhaan argisiisa. Isaa qabamellee post godhuun deemtan isaa hiikame haa godhamu alhamdulillah itti gammanna. Garuu hayyoota keenyaa maal gochaa jirra? Hojiidhaan waan tokko argisiisuu qabna. Warri comment irra post godhu kunniin warra bee maallaqa oli buusee waraana tokko ijaaruu danda'u jechuudha. Akkamitti nuti mootu kanuma yeroo hunda har'a ebaluun asi qabame, ebaluun asitti qabame post goona, isarratti commentiin keenya haadraa ni dhaama jechuudha. Yoo biyya keessaa qabsoon ka'u hin fiigna, yoo qabsoon biyya keessaa laaftu mootu hin rafna jechuudha. Kun dhimma Oromooti, bakka nuyi tahaalaata. Horootiin keessaanuu profile hayyoota keenyaa akkasuma profileoota adda addaa irra godhattanii warroota mana hidhaa keessa jiru maqaa isaa baattanii nama arrabsitan, akka Fayyisaa Leellisaa jedhe sani gaafa walgahii Awurooppaa irra deemu, wal kabajaa, keessaa wal arrabsaa jedhe, keessaa wal gorfadhaa jedhee dhaamsa isinii dhaame. Dhaamsi takka gurra kana isin hin buutu. Isin kaayyoon isin qabdan wal jeequudha. Tokko suuraa nama sanii post godhee dhayxee jala arrabsaa oolta, arrabsaa oolta, arrabsaa oolta. Haamilee siin ta'u be, isa haamilee taataa, si haamilee miti. Si arrabsitu haamilee hin qabdu. Ati nama arrabsitu haamilee hin qabdu. Inni arrabsame haamilee qaba. Isa arrabsee haamilee kennuu deemtan jechuudha. Kanarraa yoom fadabuu dandeenya laata? Sila kana ta'ee fi ati uf nyaadhu, kan arrabsite suni rakkoo hin qabu. Sila kana ta'eef Oromootiyya, diinas tolaas hamaas addaan baafannee deemuu qabna. Suuraalee hayyoota keenyaa post goonee suuraalee isaaniitiin comment kadhachuu odoo hin taane hojiidhaan argisiisuun dirqama jechuudha. Waggaa tokko guutuu nuti suura mareeffaatirra kaanna, suura nama hidhamee mana hidhaa keessatti tumamuu post godhaa oolla. Isinitti hin dhaga'amu? Isaan maan nuun jedhan? Har'a artistii mana hidhaatii ba'e sun maan nuun jedha? Gaazexeessaan gammoojjii keessa qaxxaamureetiin OPDO irraa badee, TV boqqolloo irraa badee biyya alaa seene sun maal isiniin jedhe? Isinitti hin dhaga'amu? Fayyisaan Leellisaa kaayyoo ofii ka gadi gatee isin ummata biyya alaa jirtu kanaa wajjii lolatti seena jedheeti kaayyoo ofii gatee ummata akka dabalameef maaf isinitti hin dhagamne? Kuni viidiyoo tiyya share naa godha. Kuni maaf isinitti hin dhagamne? Maaf hin fooyyessine? Ilmi namaa maaf yeroo yeroodhaan biyya ofii gad lakkisee deema? Ummata ala jirutu nama sammuu qabu jedheeti bee. Ummata qabsoo quba hin qabne, ummata dhuunfaa waluun kabanye jechuudha. Qabsoo tokkoffaan jechuun wal kabajuudha. Maaf kuni ta'a laata? Wal jajjabeessuu bakka qabnutti wal nyaachuu, walirratti duuluun bu'aa takka illee nuuf hin kennu jechuudha. Hojiin argisiisuun dirqama. Suuraalee nurratti postiin godhina, suuraalee nurratti fidina. Gara hojii deebi, tanaan rabsitu ila. Tanaa miti, block si obaasa kanarraa. Deebitee nan argitu lammata jechuudha. Block si kenna. Kana yoo dhabe, kanaa waliin argannu, block si godha. በዚህ ነበር ሚደፋክ። Sila kana ta'eef dhimma keenya ufafootti maal hojjechuu qabna kan jennu irratti postaalee hayyoota keenyaa bakka mara profile irra gootanii waan baay'ee hin godhina. Gaafa hayyuun keenya Baqqalaan Garbaa odoo hiikame irra maal hojjenne? Waggaa tokko guutuu bakka inni mana hidhaa keessa taa'utti maal hojjenne? Mee namootiin profile isarra kaa'atan nama kumaatama meeqan lakkaa'amu buusii maqaa Baqqalaa Garbaatiin buusii buusanii, buusii maqaa hayyootaatiin buusanii, ka buusu jira maqaa saniin. Profile qofarratti nama addeessuun bu'aan qabu, gadi baanii haasa'ullee hojii isinitti fakkaatin. Garuu dhaamsa kana walii haa dabarsinu. Warrootiin profile uummataatiin boontan, keetiin booni. Maqaa kee jijjiirattee maqaa keetuun qabdu profileiitii namaatiin hin boonin. Profile hayyootaa irra kaattee nama narrabsin. Hayyuun tumamaa jira, maqaa isaatiin nama narrabsin. Maqaa isaatiin qabsoo seenuu qabda malee nama arrabsuu hin qabdu. Akkasitti halkan gaarii isiniif haa ta'u. Galatooma Oromootii, isin jaalladhaa, isin kabajaa. Yoo dogoggore dhiifama narraa ta'a. Har'aan tana wanta gammadee dhufee jira, hiikamuu Tafarraa Mokononiin, aartistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa, baga Rabbiin isa baasee kan jedhu. Kanafanillee Rabbiin nu haa baasu. Itti aansee dhaamsa tokko isinii dhaamee ture viidiyoo armaan dura waraabee irratti. Isa san irratti hoo maal gootanii jirtan? Yaada san akkam gootanii jirtan? Irra mari'attanii irratti wal yaada walii kennaa jirtu moo maalirra jirtu kan jedhudha. Egaa maal nu barbaachisa kan jedhu yaada adda addaa irratti kennuu qabna jechuudha. Sila kana ta'eef Oromootiyya, yoo artistoonni keenya diina jidduudha cabsanii bayan, yoo nuti mootuu biyya alaa teennee akkanumaan na argaadhaaf social media irra baanee kan qaayinu taate, maaltu nurraa eeggama jechuudha. Maal jette ati Mahammed? Maqaan kee Musliima, maqaa kana jijjiirradhu. Ati kan akkas jettee arraban na arrabsitu suni bakka siif hin kennu. Odoo si arge asii sitti galcha. Sila kan arrabsitu sun akka ergamtuu diinaa taate si beeka, asii sitti kenna silaafu. Egaa sila kana ta'eef Oromootiyyaa, kanumatti aansee dhimma milanaa. Sababa Sooriyaatiin kan ka'e ambaasaaddara Ruusiyaa kan ajjeefame irratti uummanni Oromoo hoo isa sanarraa maal fudhata? Ambaasaddaroota Wayyaanee kan biyya adda addaa keessa deemanii yeroo hunda alaabaa tana qofa itti argisiisanii akkas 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 godhan san, afoo dhaabatanii "Down down Wayyaanee" kan jedhan san maal godhuu qaban? Hayyee, ashamaa harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo, bakka jirtanis salaamtaan ta'u qilleensarraan balaliite gaarree qaxxaamurtee isin bira hagas jecha. Egaa argaa kee ati, argaa kee yaa hinaaftu, ati argaa kee ergamtu, yaa argaa kee sihi ani argaa kootii miti, ani intala Oromooti. Yaa warra garaadhaan bitamtanii, yaa warra sinigalee jira jirtu, obboleeyyan koo kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo qulqulluu, bakka jirtanis salaamtaan ta'u isin bira haa geessu jecha. Egaa har'ee comment ittiin kadhachuu hin qabu. Bu'aan nu qabnu maalidha? Hojiidhaan agarsiisudha kaayyoon keenya, ejjannoon keenya malee profile irra keennee nama tokko isaan comment isa saniin comment naa hin guuran hadiraa dha'aa oolan dibbee cinaa taa'ee. Inni itti tumameeti akkamitti comment ittiin kadhadha? Kan obboleeyyan koo ittiin tumaman san, kan abbootiin hayyootiin keenya ittiin tumaman san, nu akkami commentiidhaan kadhan? Hin saalfattanii? Xiqqoo social media irra post gootanii yeroo hunda yoo comment ittiin kadhattan san isinitti hin dhaga'amu? Baga nuu baate kabaye, alhamdulillahi, baga Rabbiin nagaan isa baase. Warra mana hidhaa keessa jiru haga yoomii profile qofarra koonee commentiidhaan laatna nuti? Haga yoomiin achitti tokko ajjeesan, tokko achi galaafatan, tokko achi hidhame, lamaasii hidhame jennee oduu bichaa odeessina nuti? Maaf hojiidhaan hin argisiifne? Dhimma hojjettan hin da'u. Nama maallaqa walii qabeessi wajjin gara qabsoo seenu dhabdanii afoo keenya teessanii maaliif taphattan? Suuraalee nama tokkoo post nurratti hin godhinaa, commentiin hin soqinaa. Asi qabame, achi argame jechuu odoo hin taane hojiidhaan argisiisa. Isaa qabamellee post godhuun deemtan, isaa hiikame haa godhamu, alhamdulillah, itti gammanna. Garuu hayyoota keenyaa maal gochaa jirra? Hojiidhaan waan tokko argisiisuu qabna. Warri comment irra post godhu kunniin warra bee maallaqa oli buusee waraana tokko ijaaruu danda'u jechuudha. Akkamitti nuti mootu kanuma yeroo hunda har'a ebaluun asi qabame, ebaluun asitti qabame post goona, isarratti commentiin keenya hadiraan ni dhaama jechuudha. Yoo biyya keessaa qabsoon ka'u isa san irraa maal fudhatame? Tokkocha san, tokkocha ilma Turkii san irraa maal fudhata ummanni Oromoo? Beekumsa san maal irraa qoodama uummanni Oromoo? Ammaan boodallee ambaasaadaroonni Wayyaanee naannolee keessanii yoo dhufte, Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti alaabuma hafarsitu moo hojiidhaan argisiistu? Mee akka sanitti lubbuu keessanirraa baatanii akka qeerroo Oromiyaa keessa jiruutitti mee maal hojjettan? Nama qabame tokko post godhu yookiin nama waa galaafate tokko post godhu odoo hin taane, akka isaa sanii galaafachuuf dandeettii qabdanii? Orootiin biyyoota adda addaa keessa jiraatan isa san galaafachuu dandeettu? Haala sanii sanirratti odoo bal'iftanii ilaaltanii, wannuma argitan tokko post godhuu asumatti wanta kana jabaa gootanii jajurra isinillee hojiin agarsiisuu qabdan. Anas dabalatee artistiin keenya gaafa qabamu hin hidhamaa, hayyoonni keenya gaafa qabaman hin hidhamanii, comment ittiin kadhachuuf, dhimma commentiiti jecha suuraalee isaanii maxxansineeti biyya alaa teennee intarneetiin balaashaa jara gadi lakkisna jechuudha. Comment ittiin kadhachuuf wayi akkasii qabamee jira, maaloo na jalaa qabamee jira. Comment ittiin kadhachuu odoon ta'e hojiin agarsiisuu qabna. Fuuraa ofii itti fuureeti, itti tumameeti kan hidhame artistiin tokko yookiin hayyuun tokko. Fuuraa isaanii san immoo nuti asii commentiin kadhachuu hin qabnu. Beekuu qabdan. Kana itti yaaddanii hojiidhaan argisiisuu qabdan malee, har'a artistiin tokko anas dabalatee hayyuun tokko mana hidhaa seene jedhee profile irra kaa'adhe.